caalaa jedhanidha. Caalaa jedhanii dhaadatanii seenaan kee dagatanii seenaan kee hin dagatamu yoomuu hin irraanfatamu seenaan kee yoomuu. Maamad jedhanii maaliif faarsanii nama ofiin du'e jedhanii nama ofiin du'e boqate jedhanii maqaa caalaa tureessanii nama ofiin du'e boqate jedhanii maqaa caalaa tureessanii. Nama dhaabanni qabsoo bilisummaa uummata Oromoo Caalaa fi Jawaarii gadi dhaabbate yoo jenne hin danda'ama. Caalaa fi Jawaariin gadi dhaabbate yoo jenne hin danda'ama. Caalaa jedhaniitiin maaliif dhaadatanii seenaa isaa hin dagatanii seenaan kee hin dagatamu yoomuu hin irraanfatamu seenaan kee yoomuu hin dagatamu hin irraanfatamu yoomuu. Maamad jedhanii maaliif faarsanii nama ofiin du'e jedhanii nama ofiin du'e boqate jedhanii maqaa caalaa tureessanii nama ofiin du'e boqate jedhanii maqaa caalaa tureessanii. Dhaabanni qabsoo bilisummaa uummata Oromoo Caalaa Bultumeetii fi Jawaariin gadi dhaabbate yoo jenne hin danda'ama. Caalaa fi Jawaariin gadi dhaabbate yoo jenne hin danda'ama. Bara 2014 keessa seenaa isaa hin irraanfatanii yeroo buraayyuutti qabuuf naannessaniitiin hin dadhaban. Mootummaan nama jala bite yeroo inni biyya keessa ba'uuf deemu dadhabe. Mootummaan nama jala bite yeroo inni biyya keessa ba'uuf deemu dadhabe. Nama yeroo